Dubbadhu Finfinnee. Maal taate Finfinnee maaliif dhiiga dhugdaa utuu ilmaan keeyyuu ati rafuuf bugdaa. Lubbuu lammii keetii dhiiga goota meeqaa odoo sittin beekin liqimsiteen seeqaa. Ormatti firoomte lammii kan kee gantee diina ol galfatte diin qawlaa bantee. Nu gante lafee gootaa nyaatte diinatti ho'ite tufaatti qorritee galaaniif dhaamottee. Bara dhufaa darbaa maqaa kee Finfinnee gadaduun baay'atee bo'ichas nuffine. Ati kee garaan jabaatee yeroo akkam hammaattu bakka hin galletti yoo caalu waammattu. Hacee ilma sabaa kan dhugaan dabsine imala dhugaa irraa miila isaan maqsine. Hacee seenaa boolla seenee morma qabee baasu sagalee al tokkoon kumaatama raasu. Hacee gaafa xiiqii gaafa dhugaa himuu gaafa iyya lagaaf roorroon isaanii cimuu. Hacee abbaa firaa lammii irraa hin oolle dhugaa baasuuf malee dharaaf nama lolle. Boollatti maaf waamte bakka isaaf hin malle fuutee maaf godaante bakka inni nuun galle. Maaliif ree Finfinnee maa garaa jabaatte maa nutti jarjarta galmee du'aa baatte. Haceen maal si godhe Finfinnee naaf himi maaliif yeroo malee kichuu nyaata rirmi. Maaliif yeroo malee kichuu nyaata rirmi. Goota yeroo lammiin muddamarra jiru jirra jedhee weelluun dhibee isaatti furu. Hacee yeroo qeerroon rasaasaan waadamu maalan jira jedhee qabsoottacha deemu. Alangaa xiiqiitiin sammuu waxalamu garaachaas waadamu. Qaalii sagalee kiilolee soqaa holqa seenaa maaliif du'aaf laatte jiraachuu saafeenaa. Guyyaan wiixataa sun maalumaaf bariite maaf hin dukkanoofne guyyaa sanaaf dhiitee akka manaan baane manatti sahiite. Dubbadhu moo hoggaa manaa ba'e eenyututti dhufee milkii abaaramaan daandii isaatti cufee. Dubbadhu Finfinnee afaan kee saaqqadhu dhugaa sirka jiru himiitii haqadhu. Boqottus boqodhu akkamiin Finfinnee osoo inni si faarsuu osoo xiiqiin seenaa waa'ee keetiif xaarsuu. Osoo Hacaaluun siif harqee gadooduu sababii keef jecha ormi sittiin ooduu. Akkamiin akka du'a isaa dhoksuuf yoo adooddu. Maaliif ree Finfinnee dubbadhu maleessaa qawween ittiin gaafas dhabe lubbuu isaa. Har'a eessa jira mana isa kam keessaa akkamittiin du'e Hacaaluun hundeessaa. Finfinnee dubbadhu mee maal iccitiin isaa inni nu dhoksite. Haceen maal faadhaame waggaa geggeessite. Geggeessaa hammeenyaan gaafa galaafatte hacee qaaliin keenya mee maal faadhaammatte. Nun dhoksin Finfinnee gara jabeenya keen erga du'aaf laatte gaaffin nun hambisin dhaamsa isaas nyaattee wal faana sawwaalte. Yaa ijoollee biyya kootii hundumtuun haadhoo kootii siin hin jennee Finfinnee nuuf himi maaloo dafii. Guyyatti sana qofaaf maaliif garaan laafneefi. Seenaa rirmi hin nyaatu lubbuu kiyyan baasinii imimmaan dhiiraa buuftee qeerroo garaan raasinii. Siin jechuun isaa hin oolle Finfinnee dubbadhume utuu siif kufee ka'uu gootni sirkatti dhume. Yaa Finfinnee dubbadhu Hacaaluun maal kan dhaame yericha fuuncaa keetiin lubbuun isaa sakaalame. Gaafa harka keetti dhugaan isaa haalame. Utuu hin obbaafatin yeroo lubbuun isaa jiru oggaa cachee si diduu si wajjin dhugaa ciru. Maal dhaammatee adeeme maal faa jedhe Hacaaluu. Sobaa fi fafakkeessaaf yeroo si dide haaluu. Oggaa lubbuun isaa morma isaatti rakkattu yoo abiddi rasaasaa mar'ummaan isaa waxaltu. Maal dhaammate reegooti maaliif ree kan waakkattu. Dubbadhu kaa Finfinnee ilmaan isaaf maal dhaame maal faa himatee sokkee. Yeroo duuti sun dhufee isa qabate kokkee. Oromoof waa hin dhaamne qeerroof waa hin kudhaamne. Maqaa nama ajjeesee quba isaa sosochoosaa akka wanna barreessee. Tarii akkas yoo jedhe ilmoo ko an du'eeraa jabaadhu itti fufi seenaa ol siif kaa'eeraa. Dhugaa qofa qabadhu daandii isaarra imali seenaa kukkufe kaasii lammiidhaaf mala mali.
lubbuu biliqa baatuuf alagaadhaaf bitamtee garaa kee fofillaatiin gola keessa adeemtee saba kee falmii du'ii laggasaa wagii ta'ii lammii kee falmii du'ii taaddasaa birruu ta'ii oliiqaa dingil ta'ii yoo jedhe hin beekanii nutti himi maleessaa dubbadhu kaa Finfinnee dhaamsa Haacaaluu Hundeessaa dubbadhu maaloo Finfinnee dhaamsa Haacaaluu Hundeessaa. Gaarii Abbaa Booraa Waxabajji 30 bara 2020